Qaanqoo rakkoottan guddadhe ilaa bara dhiiraa qofaa koon baattadhe haadhaaf abbaan kiyyaa yeroo ijoollummaa narraa godaanan jiruu daandii gaddaa achi asfaaltii gubbaa beela dheebuun jenne hundaa dandamadhee achittan guddadhe yeroo ani ijoollee umriin koo lamaa anarraa fudhate bubbeen du'aa hamaa waggaa lamaa kaasee hanga 12 diichii gubbaan ture bokkaafatu hamaa. Yoon argadhe nyaadhee yoon dhabes ciniinnadhee kutaa tokko kaasee ofii koon baradhe barumsaatii galee yoon gaddes natti tolee baruulee koo kaawwadhee suuqii nama tokkoo himachuun jalqaba taa'ee rakkoo kan koo kan ijaan na laalee garaan saanaaf gaddee ana bira luufaa dumbulloonaa darbee kan garaan saa dhagaa hamminaan guuttate goyyomsaadha malee maaltu itti irrate jedhee na bira darbaa jecha isaan nama deesee bu'uu ganna qaba jiruun natti ulfaatee ba'aansaas ulfaataadha murtoo tokko murteessee hojjechuuf mana namaa kutaa 8tti mana namaa galeen barachuu eegale kanaaf na ergachaa sanaaf na darbachaa kana godhi amma rakkattitti nana anaan jedhaniitu na dhawwatu humnaa osoo an arrabsanii dabqa kiyya cobsee kaayyoo koo boriifan tole jedhee obse hanga 12 kana barsiisanii erga sanaa booddee manaa na baasan qorumsi biyyaalessaa kan kutaa 12 dafeetu naaf deebi'e nan tursine homaa qabxii babbareedaa 600 fidee qabxii kiyya kanaan kiiloo 6 dhiqe waggaa 4 booddee barumsa seeraatiin barnoota koo fixe digirii lammataa carraa guddaa argadheen deeme Minisootaa waggaa 6 booddee barumsicha fixee biiroo abbaa alangaa Minisootaa lixe waggoota 3f achitti hojjadhee miindaa ji'aan argadhu baankiitti kuufadhee kaayyoo koo ganamaaf Itoophiyaatti kaadhe gaaffii iyyata koo yuuniseefiif barreessee badaanan tursine dafee naaf deebise hiyyaman argadheen aardii koo Afrikaa biyya koo Itoophiyaa naannoo Oromiyaatti dhaabbata alaan guddaa hojii haqaa hojjetu dhaabbata gargaarsaan banee rakkattootaaf dhiphatu kaayyoo dhaabbata koo kan gargaarsaa kun daa'imman utubuudha warra dhaban gaarii daa'imman daandii gubbaa asfaaltii irraa kaasuudha kallaattii firiin gaddaa gammachuu badhaasuudha beenyaa koo kan durii karaa irratti guddadhe kaayyoo kiyyaaf jedhee eelaa isan baadhe kunoo karaa ijoolleen dharraa koo baafadhe gaabbii natti ta'ee kanan har'a ba'u abbaa koo faadha koo warra dhaban jiru osoo na arganii maaluma naan jedhu kana ture hawwiin koo narraa fudhate rakkoon waan an jedhuun qabu dhaamsaaf dabalataa rabbi isaanii faalaatu jireenya jannataa egaa walaloon koo kanan qindeeffadhe kana gammaa ture kanan barreeffadhe yoo isinitti toleef naaf gahaa dhaamsasaa qabadheen dhiyaadha fakkaattiiwwan isaa yaada koo xumurree asirraa bu'uu fi ittiin gammanne moo maaliif dhibee kolfii hamilee naalaadhaa naan jedha.